Mucaan daldalaa bareedaan hangamni rakkisanii maqaan isaa Ciibsaadhaa Barana Kutaa Sagali. Ilmoo qotee bulaati jireenyi ganda isaanii baadiyyaa keessa laga ganda isaaniitii ka'ee magaalaatti baratu isaa afur deemee dhaqa. Lafti itti fagaatteetii magaaluma sanitti firraa galee barata. Torbaan lamaanii ganda isaanii deebi'ee bassoo qarshii fudhata. Alafuma magaalaatii mana rakishaa laalee 50 kireeffate. Alduma dabre kana bassoo fi caa walitti suuguta shangeeffate. Waasu guyyatti maqee waattiin dhuguu haraqee raashina torbaan lamaa guyyuma 5 keessatti walleenuu daaraa haqee. Ciibsaan barataan kiyya mataa hookachaatti jimmata gandarete. Halkan tokkicha duraa haa tuphii malee buleetti ganama manaa bahee harkaan mataa rigachaa abbaasaa bira gahe. Eega abbaa biraa gahee barnootaaf magaalaa galee kofoo qalloo fi guduruun akka iyyaana cirootti isarraan deemin malee Ciibsaanis faashina haaraa qaata hordofu eegale. Haaluma uffataa fi qaama isaarraa haafatee abbaan rakkoo hundaa'u suutaan gaafate. Ciibsaa kiyya abbaa akkamii bartee jireenya magaalaa? Fi fakkaatti malee barga daabboo shaayii sanirra shooraateetii caalaa. Filaan qabdu moo maali akka maraataa faranjiitti rifeensa firra foote daawwitiin illaaltuu barka daaraa jimaa goote. Faranjiinis silaa amma meeshaa jabeessuu dhiifte eega qarshii ariitu waraansillee nammaatis kofoo gatteemtu tana buxaan namatti niitu. Kofoon jala qalloo moosaa hirkattee dhaabbannaan jilba keechi jallifte lakkii jilbi sirrumaa. Faranjiin osoo jettuu kofoos miila qallifte bal'oo fidaan jettuun immoo sodaatee callifte. Ajaa'iba rabbiitii usan baasumaan nabbee kofoo leengatta biteetu jilba gubbaan ciccitee qaataa akkana ta'e dhiiroo warruma warshaa hundaa'u michiisaa hin haadhee. Hoggaa diiniin uree buufuu qoreena duraa to'ita rakkoo keenya kana hoo maaliif hin garree goyta. Sayoonii isa hubaadhee torbaanuma dabala dhuftee sisteerri baantan duruu geetii ministeera barumsa dhufte beekni gaagaanii miti hindoo isin naa himu mobbaa qiyya na dhufte jeetii rakkisanii shakkii fi keeka qabu Ciibsaan ibsuu eegale. Ciibsaanis eeggatee fi dabaree na laana. Abbaa nagayaan qaba jireenyaas tuutuman bara kofoo fi rifeensi faashinaa hordofu silaa barataa mara ammaaf jabduun nafidde rakkina maallaqaatii baasiitu wal dadhabe buukota jaaniitii jarri na barsiisu jira isaantu qarshii dhabe. Eegaan dareedhaa galee buuka gaafii naaf himu manatti isaa booda maqaan isaa fiiziksiidha isaaf 500 qooda. Ganama 100 binnee geessinuuf malee haqaaraa dubbii iddaan namaan baasu pilaazmaanis ni haraara. Kopheen daarii jetteeti baay'oojiin takkaas kalee miila qullaa haala teessi yoo jarjartee na jala dhufte wayiwaata kiyya dhageessi. Abbaa bargaa dhuguma ajaan tunisii jabdu keemistiriin takka faan dheengaddaa'u dura beelooyte har'a faayirachuun dhabdu ammataniin deemadhuun fuula markaan qabdu. Jee Ciibsaan allaan abbaan qarshii barbaadee fi eeguma ofirraa geggeesse yaadni birootti jettee qalbii abbaarra teesse. Fitinaan takka dabartuus taantu gubbaan dhalata. Mee waa'ee si gaafa dhalaabuu mucaa barata mee buukonni baantu kun qarshuma 10 nu hir'isanuu galata firraa wajjin yaana yoo ijoollummaaf siidanii sinaatu dhaqee kadhata. Lakkee abbaa firraa dhiisii ati sidheeteen dandeessu buukonni ingiliffaa malee afaan keenyaan dhageessu ammaas itti dubbannaan na arrabsanuu jetti na biraa huntatteessu. Waanuma hundaafuu silaa rabbumaat jira filaasmaa fi siiteetis uwwisii quubsii garaa ammoo wanniin siif dhaamu. Barnoota kee jabeessii dhalaa dheessii adara. Je'ee dhaamsatti dhaamee eeguma dubbii cufee mucaan Ciibsaa fe'isuma hawajji daree baratan buruusoo hamal suufee kitaaba harka qabtee irraa achi as dhufe. Baguma rabbisi fide hootumee mucaa adaadaa qarshii buufataa jeetii Ciibsaan kiyya sii maraata atis akkuma isaatti buufa babbartee qaraata. Wanni isin jettan tun haariyaa ta'uu hin dhabu. Odeeffannoo haaraa kanaan hedduu quban qabu akkaanaan quba qabutti buufaa jechuun kitaaba bara afaan Ingiliffaati mootummaatu nuuraabsa afaan hin deemu kun kitaaba fiiziksiiti. Dhimma birootiif hin dhufe yoo bule laaluuf jeetiin akka qabadhe malee bar Ciibsaa keessantu qalee osoo maallaqa hin qabne mana qumaaraa galee 2,000 nyaatamee Muzammil Abdullaarraa liqii fuudhee kafalee sanii Muzammilarra haraarratti na argee meedeef gaafadhu jedhee si biratti na ergee
nuti barattoonni dareellee qarshii 10 taatuma gargaarra jennee akkumaa fi 100 waa barbaadeen arganne. Yaa Rabbii fayyisa malee akkumaarra nyaadhame amma ciibsamu kana zamanni osuma fiduu akkanaatti deemarana qiyaamu baanan sannuu osoo mallattoon argin bira hundee jiran daamjaa fayyaa ta'ee uumee hiriira gahee sirraa qabu walaa eegaa dawwii isaa toltee fayyadamuu jalaa qarshii muzammil abdullaa arbaa dhuftuun kabalaa wayi rakkisanii cabee edaa qumaara saniin dhadhaabassoo nyaachisa xiyyaa biraa agabee wanni barnootaan gannee ciibsaa fayyanii qotta haqa ooluu si qabee fi tobbaa dhabe.